Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jira jirtu warreen chaanaala kootii taatan hundi keessaniyyuu bakka jirtanitti baga jiraattan jecha, har'a waan haaraa tokkoon qabadhee dhufe. Innis maali jechuun keessan oolu, akkaataa qayyii sirii fi dinnichaa kaarotii walitti hojjetamu. Asumaan chaanaala kootiif namoonni haaraa taatan subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Amma karaa nyaatichaatti dabarraa. Shunkurtii akka kanatti dhedheeressinee murraa, xixiqqeessinee osoo hin taane. Zayitii itti godhanna. Qullubbiillee akkanatti muranna, dhedheeressinee murraa. San booda qullubbicha finnee asitti gadi naqna. Shunkurtii walitti gadi naqnee anqulaallaana. Amma daqiiqa 2, 3 amma inni ol nyaatutti hin eegganna. Sochaaftanii amma inni ol nyaatutti. Kaarotii akkanatti kaarotii diree xixiqqeessinee qaqallifnee murraa. Shunkurtii wajjin qolaallaanaa. Daqiiqaa 3n booda qayyi sirii anoo kana fakkaata. Qayyi siriirree akkuma shunkurtii qaqallifnee dhedheeressinee murree sanitti qaqallifnee dhedheeressinee murree itti naqnaa jechuudha. Kanaaf qayyi siriin kana fakkaata. Buhaaraatii fi maajii, qimamii fi maajii tokko keessa goona. Maajii warroonni biyya arabaa jirtan hin beektanii. Abbaa tokko keessa buufnaa. San booda qayyi sirii finnee itti naqna. Wow, hedduu tokko bareeda. Kunoo kana fakkaata. Warroonni chaanaala kootiif haaraa taatan subscribe, like, share gochuu hin dagatina. Anaaf ati kan jedhu dinnichaas akkanatti keessa bubbuufna, qaqallifnee dhedheeressinee osoo hin taane jechuudha.